السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمني كرا يسوع كريستوس كربين اتين ارجع كربي رجادان ارجسن كان دوران رجاتورسن كان جيجيره بلسه اينو تاينا لاتا يوم بدلاتا اينو تجيجيره لاتا كتا خنا كيستي سينانا مكرا يسوع بلسه كان حاسوف نتا إنس أين يخنجرو مكانسا باولوس جدما باولوس إيجتا إيفو باولوس أينيو واهي باولوس متدوري أفدن دايقود إيوانتين بيهسيف سببو تباي إيتو جرا إسانيس تكوفا نموني باولوسين أكنا بيجي يوكان راجي في كل كلوت إلالو دبين كن همم كبتما دوان جدوفي لما فا أمانتي كريستانا نبال إسيوكين نتول تجد أميس أمانما رقم باولوس أمانتي كريستانا نتول تمو نبال ليسي وان جدوس أوف كيست كبتا صدفا نموني برسيسا موسى في يسوس إيساني غرا برسيسا باولوس ديبي أني جيرو كونيس ماليف تأي وان جدو أوف كيست همتا أفرفا فعلموا وانكيلا يوكان برسيس يسوس جيرامو نهو بچيسا إبسا إسا قبابنان باولوس نمني جدامو ترسيس مقالة هرابية تركيت أرقمو كيست دلته أبان إسا ور فريسوتا إراهي فريسوتا جتشون يهودوتا ورن سير موسى أوف إيقانو قدان هجيته كنيدا باولوس مقالة من بيكما تره إني تقفان ساول يوكان ساول جدامون أكا أفان إبرايستيت واماما هيكي ساس كان برموتي ساموئيل ألت جتشو يموتاو مقالا متا كرا أبا إسا لمما ورروما وان أرغتيف باولوس جدامي بكم سيدني أمانتي إراك أبو إلى الله أكما فول دورتي ربانو أمانتي كرسانا هم بيخو توري يسوسي في أمانتي يسوس مرما توري بودر أمو هندسا أمانتي كرسانا تأي أصبح يسوس نبيي تأوفي ورين أمانا باي إيوان جيبوف إسان بلسوف إرتي دولا توري أمالسا هما كانس أوفي إساتي إبسي غالاتيا توكو كدا سديرت أمانتي يهودومات كابامي يرون تورت غرمالي والداواك أيو أرياتشا بلسوفس لها أكن توري أجي سنيتو برسنا نمني كريستانا هنتوري كان إني بلسا توري بكواك إفنا يوكا محرابا أبوتي أمانتيتي من كريستانا إيغا باولوس وغاتوكو ijoollee leenjisee ijaarame hojii ergamtoota 26 sagalee raanka 11 aniyyuu ofii kootii karaa anaaf danda'ame hundaan maqaa Yesuus nama Naazreet kanaan mormuun hojii kooti jedheen fudhee ture Yerusaalemittis kanan godhaa ture warra isa ajjeesu irratti walii galan keessaas tokko ture jedha Phaawulos amantii kiristaanaa dhiibaa ture waa'ee amantichaas beekumsa gahaa hin qabu ture wanti nama ajaa'ibu otoo barattoon Yesuus 12 jiranii macaafota kakuu haaraa 27 keessa 14 Phaawulosiin barreeffame jedhamee yaadamuu isaati isaan barreeffamuu isaafis ragaa qabatamaan hin jiru የመጽሐፍ ቅዱስ መዝገብ ቃላት ትርጉም ገጽ 219 መመልከት ይቻላል hiika jechoota wangeelaa fuula 219 irra ilaaluun ni danda'ama namoonni amantii kiristaanaa hordofan hammeenya Phaawulos kana otoo arganii jecha Yesuus dhiisanii kan isaa akka ragaatti hin dhiyeeffatanu Phaawulos amantii kiristaanaa yookaan Yesuus keessatti wantoota baay'ee jijjiire sana keessaa wanni sadii akka bu'uura amantii kiristaanaatti fudhatamee jira innis tokkoffaa hundeessa amantii kiristaanaati kunis Phaawulos Barnaabaasii waliin kan jalqaba amantii kiristaanaa hundeesseedha Barnaabaas yeroo Saa'oliin barbaaduuf gara Xarsees dhaqe yeroo isa argettis gara guutuu waldaa sanaa wajjin wal arganii namoota danuu barsiisaa turan barattoonni jalqaba duraa Anxookiyaatti baratan kiristaanota jedhamanii waamaman hojii ergamtoota 11:25 irraa hanga 26 kanumarraa kiristaanaa wanti jedhamu dhufe lammaffaa
badii ummataa maaruudhaaf Yesuus fannifamee ajjeefame yaada jedhu labse. Yesuus badii keenya araaramuuf jecha akka fannifame namni kamiyyuu fudhachuuf itti amanuun jiruu bara baraa isaaf argamsiisa yaada jedhu boocee as baase. Roomee 5:8 Waaqayyo garuu utuma nuyi cubbamoota taanee jirru Kiristoos nuuf du'uu isaatiin hammam akka nu jaallate ni argisiisa. Tasalonqee 1:5-9 hanga 10 Waaqayyo karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyina akka argannuuf malee dheekkamsaaf yaadee nu hin qopheessine. Kiristoos nuuf du'e jedhe. Du'a ilma isaatiin Waaqayyotti araaramne jedhee barsiise. Roomee 5:10 Garuu kun faallaa barsiisa Museef Yesuus seera Waaqaa keessa qalamuu fi fannifamuu odoon ta'in gara laafinaan amanamummaan jiraachuu barreeffamee akka jiru barsiise. Maatiyos 23:23 akkasuma Maatiyos 9:13 fi 12:7 irratti inni yookaan Rabbiin gara laafina barbaada malee aarsaa miti jedhee barsiise. Qabxii kana keessatti inni jechuun gara Hoose'ii raajichaa 6:6tti akeekuusaati. Ani jaalalan barbaada malee aarsaa miti. Akkasuma macaafa faarfannaa 40:6 fi 15:17 irratti qalma yookiin aarsaa Waaqi hin barbaadu jedha. Saa'ol garuu faallaa caafamaa kanaa deemee du'a yookiin aarsaa Yesuusiin Waaqatti dhiyaanne jedha. Sadaffaa yeroo duraatiif Yesuus ilma Waaqaati jechuu boocee as baase. Yesuus ergamaa gidduu Waaqaa fi namaa dhaabbatee walitti araarsuuf dhufe oduma jedhu akkuma Qorontos 1:11-3 Efesoon 1:3-5:22 hanga 23 fi Qorontos 2:11-31 irra jirutti barsiisaa ture. Itti dabaluun Phaawulos isin kan Kiristoos ammoo kan Waaqayyooti jedhaa ture. Qorontos 1:3-23 fi 15:27 hanga 28 boodarra amantii Yesuus jijjiiree osoo kadhataa jiruun of wallaalee mul'ata arge jechuun yaada jijjiiruu eegale. Kun hojii ergamtoota 22:17 irra jira. Yesuus ilma Waaqaati jechuu fudhatee as ba'e. Saa'ol otoo hin turin manneen sagadaa keessatti Yesuus ilma Waaqayyooti jedhee labse. Hojii ergamtoota 9:20. Qabxiin kun shakkii tokko malee warreen bara Yesuus turan Yesuusin ilma Waaqaatti hin beekanii agarsiisa. Yesuus wangeela keessatti ilma namaa jedhee of waame. Maatiyos 8:20, Maarqos 2:10, Luqaas 12:10, Yohaannis 8:18 fi kanneen kana fakkaatan.